Garaa dubartiin naan taatu. Qoblaa isin fide. Na qoomtee qoomame qoomame. Bishaan dhugu qoomame ati beessatti orra raata bineentii jala. Wallaa jette sirrii miti. Hin jiraata TikTok isii dhiisaa jedhe. Wallaahi rakkate bar. Bishaan dhugi haadha koo. Eessaa ka nyaadhu ganna tara. Bishaan dhugi. Furdattee dhiisi jedha. Kun muuxataa jirta, maaltu akkana sirraa bareede jedha. Kun dulloomaarta jedha. Kun heerum jedha. Eessaan ganna tara ka nyaadhu? Ati muuza hunda nyaatta bal'aa ifirra teessee. Ganaa bishaan illee na hudhu deema. Maa muuza Bishaan dhugi jettanii miti, bishaanummaan dhugon kunu gana na hudhu deema. Ganaa bishaanummaan ilmi namaa gad dhugee akka gaariitti bishaan midhaan ittiin gad dabarfatu kun illee na hudhu deema, balaa keessan irraa ta'e. Amma tun akka waan harma kiyya argite hammi kan kee maal si jigere. Ati maa wal qabdi? Jilli faxaa jala dhaabbatu maali? Na ajaa'iba bar, na ajaa'iba bar, na ajaa'iba. Faxaa jala. Kan harma kiyyaan qabsiifadhu waan haphii isiitiin harma kan koo qabsiifadha, alhamdulillah jechuudha. Faxaa jala guurtee ni beeksisa. Ambaasawee asiin dura isiniin jedhe bar, walla I have full confidence 100%. An duruma isiniin jedhe bar, furdinna malee fokkinna hin qabuun isiniin jedhe. Rabbitu bareechisee lafa na kaa'e. Furdinni kiyya sun ammoo qaama kiyyaa waliin laxxa gad jedhe ilaa ilaa qeensa lukaatitti. Alhamdulillah wallaahi. Haadha faatee ni bareedda, dhugaa rabbii dubbachuun fuuluma kana si laalla, bakka biraa si laallu, bakki biraa silaa akkuma ati baantu wal keessa naqamee jira. Fuula kana maasha Allah, konkonni kee kunii fi dhiinteetunu ogusi wali qabdu sexy beautiful, garuu adda baasi bakka biraa. Habibti, bakka biraa isatu adda baasaa. Maaltu si galchise? Maaltu si rakkise si? Inshaallah ka adda baafatu bakka biraa abbaa manaa kiyya, si maaltu si rakkise? Mudhii fi borcee inni addan baasu suma amma. Maal rakkate? Isatu addaan baafata. Mudhii borcee buddu waan waan barbaade isatu addaan baafata. Kana jaalatetu addaan baafata, kan jaaladhe addaan baafata. Ati maaltu si rakkise? Silaayyuu nan fuutu, silaayyuu nan baadhattu, jireenya kan koo silaayyuu ati na wannan jettu gaafa wal fuune si'ii waliin jiraa miti. Jaalala jaalala hin taphannu, ka birooti wajji taphannaa. Si maaltu si rakkise? Waan arjaan kennu ton dhagaraan dadhaba. Si maaltu si cannaqe? Ani saayinsiin dubbisa. Saayinsii maal dubbifte ati? Teknooloojii wajjiniin deema. Yaa obboleettiiti. Mudhii gadii fi mudhii ol oguu walii gannaa itti namni adda guuru hin jiru. Yoo atummaan amma ispoortii seentee wanti maali daayita gootee adda baaste malee gurbaa mudhii kutuuf murattee adda guuru ati fi guuru. Habibi, immoo mudhii adda kuta si jammir. An dhiir bar, an jedhe bar, asiin dura jedhe bar, an namatu naa hin beekne malee an dhiirri an barbaadu jedhe, an bar dhiirri an barbaadu dhiira ispoortii dandeettu. Anaa miti, makiinaa baadhatee makiinaa gubbaa nama korsiisuu danda'u jaarsi kiyya kun jechuudha. Ka an amma jaaladhe kun jechuudha. Egdee goota jechuudha. Goota irree sibiilaa, goota yaada sibiilaati jechuudha. Kanaafuyyuu homa takka hin shakku bakka sanitti. Tasa ta'ee yoo ansaaloonii, tasa ta'ee gizee ansaaloonii rafe baadhatee siree gubbaa na baasuu ni danda'a jedhee waan itti amanuuf yaada. Laa, ilmoon dhaluu gaasan suma ol fuudhee deema malee. Anuu isaaf ilmoo isaati, abibti. Anuu isaaf ilmoo isaati. Iddoo ilmoo kutumaaf saaloona ciistee seera nageessa jechuu deemtaan ayyee akkana. Dee ay, anuu isaaf ilmoo isaati. Anaa ija keessa laalee hin quufne, ilmoo tamaanii na dhalaqadha inni. Ana Baay'attu. Duraan dursi yoo xiqqaate xiqqaate waggaa 2 gaafa heerume irraa qabee jaarsa kiyyaa waliin waggaa 2 jaalala jaalala taphachuu qabna. Romantic ajaa'ibaa. Laal, jaalala namni online kanarratti Facebookiidhaa fi TikTokiidhaa fi YouTubeii wal guddifatu san osoo hin taane, jaalala laal ta keessaa jechuudha. Ta keessaa sana ta saaloonii isin hin jenne, yookaan ta mana garaa keessa, jaalala mana garaa keessaa isin hin jenne, yookaan ta saaloonii isin hin jenne, ta bakka manyitaa ciisanii ta kifilii keessaa jechuudha. Ta namuu nama hin argine san. Ta rabbi bichaan nama argu. Jaalala san gadi bilcheeffannaaniif inni anaaf jaarsi kiyya jechuudha. Inshaallah akka sagaleen tun isa bira geettu abdii qaba. Yaa abbaa kiyya, egaa ani waan an jechaa jiru, addi tiyya, saaloon arrafini jaalala jabeeffadhaati. Gurbaa hidda ilmootti dhalan kuttee saaloonii raftee saaloon irraa gaafa siree irra si geesse hiddi citee jira ka ilmoo fidu san. Akkasirra siruu jala akkasii qeeraa fidi akkasuma. Maaf hiddi cita? Maaf hiddi cita? Aneessa jira? Aneessa jira ka hiddi citu? Kiiloo 500 namni lafaa fuudhee siree irra geesse maaltu itti hafe? Habibti, zaqqiin dhiiraa dubartiidha. Dhiira situ jabeeffata, abbaa manaa situ jabeeffata, situ nyaata isaa tolfata, situ hirriba isaa tolfata, situ oolii bultii isaa tolcha. Osoo waan eessa jiru isa zakkiin isaa mudhiin isaa cabdi. Eessa jira? Soofaarra rafi. Soofaarra rafi ayyee fuudhee achi. Ani eessa jira? Boodanii deemta guu amata afur teesse. Ganama galgala hulbata itti affeeluu bicha moo, ganama galgala yookaan marqa itti affeeluu bicha moo, ganama galgala yookaan buddeena itti hojjechuu bicha? Jaarsa kiyya wantoota gargara bayyeenati garagaraadhaan lukkuu aynata meeqaan hojjedhee nyaachisa. Dhiira ofii ajjeeftanii kaataniiti lakki tana malee tana hin danda'u warri jettan sun dantaa keessan. Ati kiiloo 150 fuudhee soofaarra sireerraa na geessu hogguu jette, amata 2 jaalala mattala malee ilmoon dhalu hogguu jette, jaalala amata lamaan hogguu mattaltan, amata 2 booda hogguu amata afur teessa yoo ilmoo dhaluu baate deemtee kabiraa barbaaddachuuf mudhii kutuu karoorfatte reeti. Ati laayifii dhalatte malee Amata biraan barbaadadhu isarratti. Isarratti biraan barbaadadhu. An dhiira irratti gaafni dhiira barbaadu dhiira hicciitii qabachuu hin dandeenye, dhiira ciccittuu. Sanuu osoo inni na bira jiru osoo hin taane, osoo inni na bira jiru osoo hin taane, gaafa inni anaan adda bahe. Gaafaas rakkoon qabu. Thank you, qaalii kiyya. Egaa akka Rabbi godhee haadhoo koo. Guys, tap tap godhaa. Isin nama dila kanaan maaf maal heddan akkanatti zim jettaniitiin? Tap tap godhaa. Na bira nama 300, nama 370 taa'u jiran. Tap tapii dhiisanu mana koommantu mana barreessan. Komentii barreessaa fi rakkoon qabu. Ijoolleen mana Nasraadha. Ijoolleen mana kiyyaadhaa wal beennaa miti, jabaadhaa isin. Ani warra na jaalattan qofti tap tap naa godha, warra kanurraa buloo Jabaadhaa godha. sirriitti. Nuti sana Warri mana kiyyaa wal beenna. Tap jabaadhaa sirriitti, tap tapii teessan. Aa, yaa dhafaa ta'e teenya. Inumaa digirii ta biraa barte kan kanafati waliin argan kana sira jala soofaarra ciisanii sira nama geessan. Habiibti, jaarsan keessatti ifaajuu qabaa bar. Sanumaan ol fuudhu bakkuma gara rafnuure. Sitti ifaajuu qaba bar. Abbaan manaa kan keessa jemmir sitti ifaajuu qaba. Ati isa ifaajuu qabda, inni sitti ifaajuu qaba. Noolii baasanii bakka inni jiru dhaquun kam taa'uun jetta. Maal godhu noolii baaftee dhadha? Noolii baaftee bakka inni jiru. Wallaahi noolii baastee miira kan hin ganta siree irra ol ba'uu qabda akkam akka isaa eeguuf. Habiibti, fuudhee nageeffachuu qaba bakka barbaade san. Bakka barbaade san fuudhee nageeffachuu qaba. Noolii yoo sirraa kafalee ofiin dhayitu. Maal waliin nama kan eenyu waliin deema? Sheexanaa waliin deemee achi dhaqaa? Noolii sirraa kafalee si erga dhayitu. An sheexanaa waliin deemee dhaqaa bakka san. Nageeffachuu qaba bakka barbaade san. Achi dhufnee gana si Bakka fuudha. yaada isaa san nageeffachuu qaba inni. Wayi Oromoo. Guys, tap tap godha akkuma haa guunnu. Biltiidha barate biltii. Wayaa saba kooni raftanii firaa harkattanii. Yaa Rabbii kiyya, atin dandeettaa dhiira ottee narraa qabe ka jala kana taa'ee koomentii barreessu. Ottee ottee yaada otteedha ka sammuu foroforiidha. Bar warruma nuti beeknuutu tokko tokko bar akkaan jijjiirtanii nu barreessanii beektaa garuu kan. Inni dabarsa ka'a, maaliif daqiiqa takka isa eegeera wut isa godhee ilaala siif alaalle. Akka gizee osoo mana haadha haata jalatti hidhii akkana lafa buusee koomentii barreesseera jedhee akkanatti ilaalu asii fuudhee kun ilaal mana abbaa abdii keessatti nuuf argu, akka mana mana mubaarakii keessatti nuuf argu asii darba'an. Danta irraa qaba'an fooloo isaa. Akkas. Akka inni bakka dhaabate tana wallaalee mogoleen isaa akkana godhattu kanatti asii darba'ani. Fayyaan qabdu adaati. Lakki koomentii barreessee as jala taa'ee haadha isaa yookaan obboleettii isaa yookaan zarii isaa arrabsa. Ee miskiina wallaahi. Miira keessa lixxee wallah. Ani yeroo nuti isaan taphachiisnu koomentii fokkottumaa barreessanidha baran ka jiru. Hin rakkate. Dubbannullee yaada mormuun ni jirti yeroo hin jiru. Haadha faatee wallaahi anatu si fuudha jedha duddaan ciisee, rabbumaa jedhaati, rabbumaa jedhaati, Asumaan rabbumaa dhukkubaan jedhaati. illee. Dhiirummaan gizee duddaan ciiftan natti hin dawwalina. Dhiirummaan duddaan ciiftee porofaayilii kanatti natti hin dawwalina. Garaa ol garagalee moo? Bara akkana ciisee haadha faatee wallaahi natu si fuudha. Okay, Tito. Habibti, thank you. Hai. Hin barreessin koomentii natti akkasitti. Natti hin barreessin koomentii, ani waan lafa hojjetu waan duddisi hojjetu natti hin fakkaatu. Barreessin koomentii natti akkasitti. Tap tapii godha. Barreessin kootu bahi, binti islaamta quraana irra kaatte tun uci. Uci ibiddu eegee jettee haa qabatu bahi. Ijoolleen oggooti faarsitee si fadhanii beektaa ni beektaa miti. Porofaayiliin quraana jala kana teettee shaarmuxaa jetti. Jaartii sheekaa. Oh yeah. Amma maal jechuudha fa'a? Okay. Thank you, Abibti. Ay, thank you so much. Guys, argartanii miti. Isin nama dila kanaan teettanii tap tap gochuun garaa isii nyaata. Isin nyaata isiin achii 1000 galte. Oh my. Nama dila kanaan teettanii tap tap gochuun garaa isin nyaata. Welcome, Abibti. Isiin achii 1000 galte. Tap screen godhaa. Booyuu kaate gaa hunu. Hoy baatu nama kaw jechuun. Maa booyaa nama tap tapiidhaan qabxii kan kee kana bira gayaan. Tap tapiidhaan achi gayaa laal. Zim jedhiina laal. Yeroo hunda mooraaluma tanaan si ajjeesee barta afaanii. Mee tap tapiidhaan yoo si bira hin geenne Nasraa hin kijibdanaan jetta kana caala waa kana booda lamuu afaan qabaaf hin dubbadhu sitti. Yoo an tap tapiidhaan Ati achi si bira hin gahe. Tap tapiidhaan 1440 godhani. Na eegin argita. Abibti. Thank you, lubbu. Taayigaa ayyee uummata kiyya ragaatti murta namni 300 na bira jirti. Zim jedhi na eegi yoo ati tapha kana namoota mee ijoollee tiyya nama 500 bakka tana jirtu keessa. Wallaahi yaada faatee. Way ijoollee tiyya way na dhiiftanii ree way na dhiiftanii roorroo tana natti hin dhiiftanii. Na dhiiftanii roorroo tana. Zaajjaan akkan. Na dhiiftanii hin jedhaa bara. Zarraaf jechuun ammaati faatee. Mee na dhiiftanii natti hin dhiiftan jedhee abdadha. Rookeetii rookeetiin kun si waywaachiste laal takkumaan xiq nama tokko si boochisaa jira kun. Maal na warra waachiftii miti. Na dhiiftan isitti hin dhiifnu. Follow godhaa rookeetii. Sitti hin dhiifnu. Sileen guddaadha maashaallah. Haa jiraadhaa. Follow godhaa. Ta'e kun 17,000 qabdiin si'a. Wallahi na ulfaadhaa. Follow Hundi godhaa. keessan tap screen godhaa. Hundi keessan tap godhaa. Follow godhaa. Ni dhaqqabna. 18,000 galchaa please osoo laalii isin argume. Jabaadhaa yalla tap tapii keessa yalla yalla. 19,000 galchaa 17,900 qabdi. Ani somayya maalees akkana share gooti jedha bar share gooti immoo copy link godha. Godhaa laal gungoone. Hundi keessan godhaa warri as jirta warri tap tap godhaa jirta warri copy link naa godha Ana warri fakkaate magarii bagga'ee sareetii magarii bagga'ee sheetan si keessa iyyaaraa. Haadha faatee tan zarraaf nu jirtu kun akkana nurraa boochisaa jirti. Magarii bagga'ee akkana si keessa iyyaa jira. Guys tap godhaa yalla jabaadhaa hindee haayi 500,000 bara kan tap tap gochuu dandeenyu maal taatan? 500,000 tap tap gochuu dandeenyu 500,000. Maal goota kun maal goote? Anya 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 anya. Wallaa 500,000 tap tap gochuu dandeenyu tap tap godhe. Si moonna jettee gootee kunoo namootee Screenii bilbilaa akkana godha screenii bilbilaa akkanatti. nu mootee deema. Abibti lubbu. Thank you. Yalla jabaadhaa. Screenii bilbilaa akkana godha. Nu mootee reema jettee osoo cararra sirra gahi. Faatee miskiina. Lammuun dubbadhu jettee ganaan dubbattu laala gumoon. Ish. Guys tap godha. Tap godha rabbuma jira tap godha. Amma qixaatiin kan kee hanga sabni lammaffaa dhumuu hin dubbattu. Tap godhaa maal godhaan hin jiru qixaatiin kee kana. Akkasitti jala murii fudhadhu. Hin dubbattu si jee. Yes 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 wal gargaara wal gargaara hizbii keenya. Nyaatanne kaa. Way Joorjii koo. Ah ah ah. Ila tapha kana guutuu tapha tapha lammaffaa amma itti aanu kana guutuu hafuura takka hin baafate. Joorjii kiyya big respect intala baadiyyaa thank you. Hundi kee takkitti hafuura takkitti sii baafatu. Sii jettu letti. Naaf jiraadha. Akkasitti isin beeka. Akkasitti. Akkasitti jechuudha. Tap tapii irraa qabdanii ilaa copy linkii ilaa abaabota kiyyaa kennitanii. Hundi keessan jechuudha. Thank you. Giftaroota kiyya ammoo. Top oneiif top two hin naaf jiraadha. Aliskuut. Wallahi na jiraadha. Hafuura takka hin baafatin. Hafuura takka. Mirgi mana kiyyaa. Mirgi koo haa eeggamu. Us. Mirgi kee maal? Qabxiin si dursaa jira jedhisi. Seera eegi. Namootu namootu amma. Zim jedhi ishii zim jedhi kana. Amma si moo'ee miti zim jedhi. Haya use. Isbitaalaan guutaa yoo dhufe ayyee use bakka. Us waa takka hafuura takka. Wala kalaam wala salaam. Tap godhaa isin jabaadha. Hayyuu ta'u. Jabaadha jabaadha jabaadha. Jabaadha akkasitti tap tap imaanuu safara kenna kan dhufu. Tap tap imaanuyyuu. Ishee jala dhaqee barreessi anshaa kayyattu kun achi jala dhaqee barreessi gaafadha siin. Anuma takka gaafachuu hin danda'u. Oduu geessituudha miti onlaayinii irra jirti koomentii keenya dubbifte achi gaafadhu dhaqee. Barreessaa yalla tap tap godhaa jira jabaadha. Tap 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 kabbisu kabbisu yaa banaat kabbisu. Ee wallaahi ee irra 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 caalle rabbi daraja tana nuu kenne. Mana kee diimokiraasiin hin jiru. Maal diimokiraasiin bakki itti hin jirre mana kiyyatti dhaan talk is free jedhee jira. Waan barbaadan dubbachuu dandeessan garuu arraba dhedheerachuu sani hin hayyamu. Arraba dhedheerachuu sani hayyamu. Maal yoo taate mootummoonni biyyoota garaagaraallee hayyamaa hin jiran. Kanaaf hin hayyamu. Wallaa darajaa guddoodha tun akkanatti afaan ofirra jedhisiisuun iyyuu alhamdulillahi wallahi. Hagatti matan ayyuu hin se'anne wallahi. Laal kun amma laal haakii moo maalii moo akka jedhu kana jechuudha. Gurbattiin luqqaatuu tana jechuudha luqqaatuu. Homaa gattii tanaatiin na arrabsa qaraana kun homaa gattii tanaa. Haxumaa ottee keessaa ta fakkaattu tanan na arrabsa. Talaalaan ijaan quufne ijji ijaan hin quufne. Ta ammattu hammata siin geenne ta waliin deemtu ilmoo tan teetu hin geenne homa gattii tanaatiin na arrabsa. Mee waan koomentii barreessitu gaduma tuqaa laala. Hin kijibdii isiin adaa jettan. Homa koomentii barreessitu gaduma tuqaa laala. Ta haati hanqisa guufte harma ji'a jahatti. Sanumatu na arrabsa. Mee adaa isiin ni kijibdii jettanii homa koomentii badduu barreessu gad tuqaa laala. Ani maal godha ijoolleedha jechaafi rakkinni kee Ingiliffa dubbisuu hin beektu. Ati akkumaan Ingiliffa barreessuu beektu hin taatu. Hay giiftarri guddaan amma dhufe gilaabii darbe kun. Darbi kaa giiftarri guddaa.